Yeroo mara gorsa kiyya, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, arraan tana ka beeku ni beeka, kaan ammoo arrarraa eegaltee ni beeyta. Hadiisa da'iifa yoo da'iifaa je'ee siime malee ragaadhaaf hin fidatu. Kunis isinirratti dhaadachuufii miti, rahmata Rabbiiti. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, irra hedduun dardaraa miskiina humaa takka hin beeneen isinin jaa. Polotikaa keessa yoo jette successfulii miti, maallaqaa yoo jette successfulii miti, callaa hin qabu. Diinaa yoo dhufte, hattaa ka dhaabbatee nama gorsu illaa man rahima rabbuk, miskiinaan isinin jaa. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalowwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha "Ajrii nama halkan dhaabbatee akkamitti argachuu dandeessaa?" jetti. Ajrii nama akka nama salaatulleeylii salaatee akkamitti argachuu dandeessaa jetti khuxubaan teenya. Ibaadaa teessan keessatti aaqila tahaa jetti. Obboleeyyan kiyya, yoo ammaan tana waa'ee fadaa'ilul a'maalii kitaabaas yoo dubbistan, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, irra hedduu kitaaba hadiisa munkaraa fi hadiisa da'iifaa fi hadiisa mawdu'a isinii fidan yoo laaltan, rahmata Rabbiitiin eegaan ani khuxubaa masgid Xaaliyaanitti isinii godhuu eegale, rahmata isaatiin, tolina isaatiin, arjummaa isaatiin hadiisa sahiiha ragaadhaan dhaweetitin isinii hima. Tuni aylii tiyyaan odoon ta'in sitirii Rabbiiti. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, kitaaba ammaan tana irra hedduu namaa waa'ee fadaa'ilaa yeroo haasa'u, warabbil Kaaba, masgiida keenya kana keessatti agare, hadiisa mawdu'a ka haasa'u agare, khuxuba irrattis jalattis wallaa ishaa'ii boodallee yeroo nu gorsan. Ani waanin isinii himu ammaan tana as bira hojiitu jira. Hojii tana yoo hojjanne, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, mindaan ati argattu waan akkanaati. San hadiisa sayyaan ka dabare waa'ee hadiisa da'iifaatii fi marree waa takka isiniifin himaa hin jenne. Yeroo mara gorsa kiyya, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, arraan tana ka beeku ni beeka, kaan ammoo arrarraa eegaltee ni beeyta. Hadiisa da'iifa yoo da'iifaa je'ee siime malee ragaadhaaf hin fidatu. Kunis isinirratti dhaadachuufii miti, rahmata Rabbiiti. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, ilmii anaa fi isin eenyuutu irra qaba? Warabbil Kaaba, isiniitu qaba. Ani waanuma takkaan qaba, takkichaa san irratti hin dide. Ulamaa'iin bakka saditti qoodamte waa'ee hadiisa da'iifaa kana keessatti. Bakka meeqa qoodamte? Bakka sadi. Warri duraa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hadiisa da'iifa ragaa godhachuun waa'ee haraamii fi halaal keessattis, ammas targhiib wa tarhiib, jannataan nama gammachiisu, ibidda jahannamiin wal iyaadu billaah nama dinniinniisuu keessattis, fadaa'ilul aamaal keessattis, yoo hadiisni kun akkaan laafaa ta'uu baate hadiisa da'iifatti hojjechuun mutlaqan ni tahaa warra je, isaan madhaba afuran. Isaan eenyu? Warra madhaba afuraniiti: Imaamu Abu Haniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafii fi Imaamu Ahmad warri biraatis ni jira. Hadiisa da'iifatti hojjechuun waanuma fedheefuu jaalowwan kiyya ka Islaamaa ni tahaa warra jedhe. Warri lammadaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa halaalii fi haraam keessatti hadiisa da'iifa itti hojjechuun hin ta'u. Ammas aqiidaa keessatti hadiisa da'iifa ragaa godhachuun hin ta'uu ja'an jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Hadiisni san yoo ammoo hadiisa da'iifa ka itti hojjennu waa'ee fadaa'ilul aamaal keessatti itti hojjenna. Ammas waa'ee jannataa waan nama gammachiisu, waan ibiddarraa nama baqachiisu yoo ta'e hadiisa da'iifa itti hojjenna. Garuu hadiisni nuti itti hojjennu da'iifni kun akkaan hadiisa da'iifa ta'uu hin qabu. Ammas hadiisa sahiha faalleessuu hin qabu. Irra hedduun ulamaa'ii jaalowwan kiyya ka Islaamaa yaada lammadaa kana deeggaran. Isaan Imaam Abi Abdillah Sufyaan ibni Sa'iid Athawri, Imaam Abi Abdirrahmaan Abdillahi ibn al-Mubaarak, Imaam Ahmad ibni Hanbal, Imaam Nawawi, Haafidul Iraaqiyyu fi warri biraatis jaalowwan kiyya Haafiz ibnu Kathiir inninis keessa jira. Rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Hadiisa da'iifa fadaa'ilul aamaalii fi targhiibaa fi tarhiiba keessatti itti hojjannaa ja'an. Yaadi sadaffaa hadiisa da'iifa waanuma fedheefuu obboleeyyan kiyya. Fadhu haraamii fi halaal taha, fadhu fadaa'ilul aamaal taha, fadhu targhiibaa fi tarhiiba taha, waanuma fedhe keessattuu hadiisa da'iifa fidachuun hin ta'uu hadiisa da'iifa ragaaf fidachuun hin ta'u ja'an. Hakiim Hassan wallaalummaa isaa waliin jara sadaffaa kanaan deeggaraan. Waanuma fedheef hin baqqa'u. Warri yaada kana fidate eenyu faadha? Imaam Yahya ibn Ma'iin. Yahya ibn Ma'iin darajaa isaa takka qofa isinii haa himu. Namaan asirratti ragaa fidadhe nama laafaa hin se'in ajallakumullah. Hadiisa tokko dhuftanii yoo aalimticha kana xayyaba Allahu tharaa isa gaafattan. Yoo hadiisa kana ani hin beekuu isiniin jee hadiisni san hin jiru. Jecha kanas anaa miti ka jee Imaamu Ahmadiitu jee rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Imaam Yahya ibn Ma'iin dhayxanii hadiisa tokko gaafatteeni hadiisa kana ani hin dhageenye yoo siin jee aslan hadiisni san hin jiruu jaan. Warri hadiisa da'iifatti ragaa godhachuun hin ta'u jee eenyu jenne Imaam Yahya ibn Ma'iin. Ka lammadaa Imaamul Bukhaari. Ka sadaffaa Imaamu Muslim. Ka afuraffaa Imaam Abu Haatim Arraazii. Warri biraa jaalowwan kiyya ka Islaamaa Imaam Ashawkaanii ulamaa'ii amma dhiyuma tana duute jechuun bimaana amad diidam. Imaam Abul Ashbaal Ahmad Shaakir, Allaamatul Albaanii rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Warri biraatis ni jiran. Imaam Abu Muhammad ibnu Hazmi Zaahiriin ni jira jaalowwan kiyya ka Islaamaa rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Hadiisa da'iifa ragaadhaaf fidachuun hin taatu anilleen isaanii waliin hin jira. Imaamul Albaaniin xayyaba Allahu tharaa maal jee? Warri hadiisa laafaa ragaa godhachuun ni baqqaa warri jee sababaa isaaniititti irra hedduun namaa bida'aa keessa seenee inuma yeroo nama gorsan bida'aa qofaa miti jaalowwan kiyya ka Islaamaa hadiisa mawduu'aanillee nama gorsanii jee dhugaa isaati. Dhugaa isaati. Haa jennu waa lama isiniif haa himu. Lameen san keessaa ammaan tan. Miskiinummaan sodaadhaa namni jee maal godhuu qaba? Idhaa waqa'atil waaqiyaa haa qara'u hadiisa jiru. Munkarul hadiisa obboleeyyan kiyya. Hadiisa jibbama hin jirtuun siin jaa obboleesso. Hayyaaka namni Qur'aana qaru ati Qur'aana hin qara'inaa jetteetiti minbar rasuula irratti salawaatullaahi wasalaamu alayhi nama gorsita. Haashaa wakallaa akkasii miti obboleesso. Garuu akkana niyyaa tanaaf yoo qaraate cubbuu rasuula irra kaayuu jirta gaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ani tana ammoo arraas asirratti hin jaaga. Rabbii fi rasuula irratti sallallahu alayhi wa alihi wasallam yoo dhuftan warra as jiru cufaatu mucaan xuuraan kun xilaata isin godhachuudhaaf qophiidhaan sin jaan. Namni yaasiin hoggutaa qara'e akka nama Qur'aana hoggu kudhan qara'eeti. Hattaa jaalowwan kiyya ka Islaamaa fadiilati Sheekh wa Doktor Muhammad Rashaad Kabiiraa rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a innilleen tafsiira isaa keessa fidee jira. Mujallada 5 nin qaba manarraa. Garuu hadiisni tun kijiba mawdu'a hin jiru wanni akkanaa obboleeyyan kiyya. Mee laali mucaa tokko amata 3 dura awwadaa irraa himoo kombolcha irraa dhufe. Hogguutuu obboleeyyan kiyya Ramadaana yaasiin malee hin qara'u. Gaafa kaan itti dhiyaadheetiin hogguutiin si agaraan jeen ilma gandaati bar. Maaliif suuraa yaasiin qofa qaraataa jennaanini آية أما حديث جنة نجا حديث موضوعة نمني ياسين ترى تكقرأ أكن ما قرآن ترى كودم بوسيتي حديثني كنا جو هنجرو حديثني سورة تكو صدركا إسي يوكانو آية تكا صدركا إسي هازو حديث ديدمي شنيرا إلمان حديث صدوميت سنكيزا أمان تنا سورة التبارك قرؤون جالوونك يا إسلاما هي المانعة جي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عذاب القبر رانا مد أوركتي إسني في ماتي تسنو إبد قبري تي في إبد جهنم را ربي نجازنا باسو قباب سنة والحديث في سيل الجامع رياض الصالحين كيست نشوفاتو قرآن جر أمان تنا نمني سورة البقرة فرتي حفظين توس معنى توس قراتين توس نمني قرأ شيطاني إسان دندو إن تلتسيري قوتولين إسي هندندو حديث سيئة إمام مسلم أوديسي رحمة الله عليه رحمة واسعة أبي أمام الباهلي رادف رضي الله عنه نجرت آية الكرسي يو قراته يو صلاة شنم بودا قراته أتي في جنة جدو دو أجر دو أتي ور جنتات حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إيغا أكنت وليهم نجالو ونكي يا إسلاما أكمت من دا نما هلكن أبتي أركتشو دندسن سنكيسا تدرا أبليان كي وار رمضان ندياتي ججا نشوفاتو ربين رمضانتي نغيسي رمضاناس نتفيدي رمضان سنصومني قيامة كيستي دابني قرآن قراني ور إبد جهنم را بلسة بي ور جنة سين را ربي نواتايسو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جر سننا أفرني توتو حديث كان أوديس إمام الألباني صحيح الجامع كيست صحيح جين رحمة الله عليهم رحمة واسعة أبي ذر الغفار الرادفي رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قربان توكو جالوانك يا إسلاما هم إمام تيجي صلاة التراوي هم إرارا وتوتي إساس ولي يود أبته أكنما هلكن قوتو أبته تتي إساف قلمي فماجي yeroo guyyaan san dhihaate jaalowwan kiyya ka islaamaa guyyaa 72 tuutu nu hafe ammuma jechuudha ammaan tanaan kaayyoo akkasiitiin haa eeggannu salaatu taraawii yoo salaanne hamma imaamtichi dhaabbatutti hamma irraa raawwatutti akka nama halkan guutuu dhaabbatetti rabbiin nuu katabaa maaliif ni beeytanii wanni gaariinis wanni hamtuunis halkanuma keessa jirti yoon isin hin jee akkam jettan hattuun yoom isaaf mijaawa halkani dhalaa dukkana keessa waliyyaadhu billaa haraamiin dhaabbachuun yoomi jaalowwan kiyya mana ciffee waliyyaadhu billaa dhaquun yoomi halkan keessa mijjooyti namuu jaalallee isaa waliin yeroo kophaa bahe ati ammoo Allah waliin jalla jalaalu yoo kophaa baate wayii safaataadha wayii safaataadha ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا جين بر هل كان الرا هنجيزين كي دابدو جين مالف جنان بكأتي اتفار فمتسن الله جل جلاله سنزي كنا جين أمتي نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أمتي براتس أنبيون نشوفاتو صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين بكي إسا اتفار سن مقاما محمودا رسولا صلى الله عليه وآله وسلم قيام الليل دلي إسا شفاتو كإساف ديسي الله جل جلاله مالي في أتيا إرقما ربي هم من لكيسا أكنته مالي صلاة نيجي بر والحديث متفق عليه جفت عائشة رضي الله عنها أفلا أكون عبدا شكورا أني قبري شغاري ساليا هنتو هيجين جالو وانكي إسلاما قيام الليل أبتشون صدركانسي asii fi asii miti namni kabajaa fadhe salaatul layli haa salaatu obboleeyyan kiyya ka islaamaa imaamul albaaniin silsilatu sahihaa keessatti hadiisa kanaan isnaaduu hasan je jibriil alayhi salaam rasuulatti dhufee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namni kabajaa fadhe qiyaamul layli haa dhaabbatuu je hadiisa biraa keessatti rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam namni salaatul layli salaatu ور جنتاتي جي والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن السلام عليه من الله الرضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يا أيها الناس أطعموا الطعام يا إلمان نما نياتا ناچساجي وصلوا الأرحام أما اللي في ركيسا متنفدا وصلوا بالليل والناس قيام والناس نيام هل كالليل أبدا صلاة حال علمنا ما عرفوا جرون تدخل الجنة بسلام جنة نغيان سنتنيجي Isinii fi maatii teessanuu Rabbii warra jannataa isin haa godhu. Qiyaamul leeyliin, obboleeyyan kiyya, waan akkaan namatti ulfaatu fi ammaas hoggumeeqa akka waliin jenne, yoo salaatul leeylii hin salaanne nama gaariidha jettee ifitti himin, ani nama saalihaa jettee ifitti himinii. Ka akkana jee hakiim hassanii miti, rasuula Rabbiitii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gabaabsinee, wal hadiithu fi sahih الجامع وفي صحيح الترغيب، أبي أمام الباهلي الرادف رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. عليكم، إذن الرت هاجراتو، عليكم قبدا، بقيام الليل دابي هلكني قبدا، فإنه دابين هلكني دأب الصالحين قبلكم، آدا ورق غاري إسن درة دبرتيتي. Isii tana qabachuu, salaatu taraawii, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, yoo salaanne akka nama halkan dhaabbatetti Rabbiin jalla jalaalu Rabbi nuu galmeessa. Mindaa tana warra dhabe Rabbi nuun taasisiniin isiniin jaa. Talammadaat daddaffiidhaan Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadiisni kunis fi sahih الجامع وفي السلسلة، أبي رقية تميم بن أوس الداري irraa dhufe رضي الله عنه، namni halkan tokko keessatti aayata 100n dhaabbate, bimaanaa salaate, akka nama halkan guutuu dhaabbateetitti Allahan isaaf galmeessaa je. Ammaan tana Suuratul Hujuraat irraa ilammaan Suuratul Naas ilaale. Suuraan tun mufassala gabaabduudha. Keessaa'uu, jaalawwan kiyya, wassaaffaatii mee ilaal. Yoo hifzii qaban isii tana 180 akkanaan saa aayatni isii, yoo dogoggoruu baadhe malee, yoo isii tanaan dhaabbanne harkannee ni jirraan isiniin jaa. Gabaabsineetuma akka gaariitti odoo keessa hin seenne, tasadaffaati, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, niyyaadhaan rafu. Yeroo galgala rafnu halkan dhaabbadhee nin salaataa jennee yoo niyyanne, inuma yoo hin salaannellee, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam akka nama salaatetti Allahan jalla jalaalu isiniif galmeessaa je. Gabaabsineetuma tanaas, wal hadiithu fi sahih الجامع, Abi Dardarraa dhufe radiyallahu anhu, gurbaan tokko yeroo gama firaasha isaa dhufu niyyaa halkan dhaabbadheetitiin salaataa je'eetiti niyyaa sanii laf. Niyyaan san maali? Takka, jaalowwan kiyya, yeroodhaan rafu. Talammada alaarmii guuttachuu, wadda'atee gama mirgaatiin rafuudha. Jaalowwan kiyya, sanumaa waliin yeroo inni hirriiba irraa ka'u adhaanuma lammadaa subii tuututu isa kaase. Allahan jalla jalaalu akka nama halkan guutuu dhaabbateetitti isaaf galmeessaa. Hirriibni inni rafe sanis Allahaatuutu isarra sadaqatee nun ja'an. Jaalowwan kiyya Islaamaa, garuu akka arra du'a waliin jenne kafaluu qabna. Yoo nama shan salaatuu turre, jaha salaatuu qabna. Yoo torba nama salaatuu aadaa godhanne, ganama isaa saddeet salaatuu qabna. Yoo witrii nama sadii qofa salaatuu turre, yeroo ganama isaa kaanu eega aduun baatee daqiiqaa 15 booda rakaa afur salaatuu qabnaan isiniin jaa. Waa lamaan nu hafe. Lameen san jilsatul istiraaha booda itti deebina. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Ambaasaadara diina Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Khayrii cufaatuu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Hamtuu cufaatuu Rabbi isinirra haa qabu. Tokko tokko keessan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti mana bareedaa Rabbiin isiniif haa jaaru. Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi saahiba Rabbi isin haa godhu. Obboleessa isaa ka dhugaasan Rabbi isin haa godhu. Addunyaa tana keessatti manaamaan Rabbi isa isin haa agarsiisu. Akhiraa keessatti ammoo fildoosar aalaa keessatti Rabbiin saahiba isin haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, waa lamaatuutu nu hafe. Lameen san salaata ishaa'iitii fi salaata subhiidha jama'aan salaatuudha. تنا رسول كenya صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرم من حديث عثمان بن عفان عليه من الله رضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نمني توتا كيستي صلاة صلاة إشائي نمني جماعة ولين صلاة أكنا مجنا هلكن دابتيتي. أما نمني صبي جماعة ولين صلاة أكنا ما هلكن قوتو دابتيتي ننجا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. إشائي جماعة رفتي يو صلاة أكنا ما هلكن جنا دابتيتي يو صبي إرتي إدعاتي أكنا ما هلكن قوتو دابتيتي. مالي في إسي لمن تنقوبت رسول الله صلوات الله وسلامه عليه دبتني بيتني إسي لمن تن أكاني ألفتي صلاة إشائي يرو بقناتي يرو صاحبا في ماتي أوفي ولين يرو اتحاسا ونجالو ونكي كسلاما صلاة نسوبي فا نسأل الله السلامة والعافية. مسجدي الدنيا قوتو ربي تهمتني سنين جابر إيسا جيران ورّي أمان تنجوم آقوتي إرهدون كيسن غند برر رفتن نعم نافي غلا رحمة ربي تنين بيغا غرو جولين غند غنا إيسا جيرتي صلاة سبي كيساو مي هجي منا تك إسني فاغن أمان تنا هلكن لكي غيا جمعتا الرسوبي تسلان ننجچو جالو ونكي كسلاما مي مسجد كيسن تلالا نمدو يرو كان غيا إسنينا ويا تغيا جمعتا أمو إرو سلا جالو ونكي كإسلاما تغوتو قمني بيتني تريفون تنساء سد دور صلاة نسلي مالي بني بيتني رسول صلى الله عليه وآله وسلم إرجالتون صلاة وني الله برتي سبي غيا جمعتاتي ننجان. والحديث في صحيح الجامع وفي سلسلة الصحيح. جمعة الر صلاة جالتو صلاة سبي سن غيا جمعة الر لا لا مي نتكاتا لنجي هاغون كيساو دردري wanni nuti qabnu salaata yoo amman tana waan biraa isiniifin fidaa yoo salaatii tun nama lama dhabde ni beetanii eenyuu fi eenyu dhabde yoo naan jettan salaatii ishaa'ii manguddoo dhabde oduma teessee haasoytuu qayluula achumaan hirriibi kuteen salaanni sufii ammoo dardara waan meeqaatu mashguula nu godha amman tana onlaayinii jira obboleessa cal jettee maalaa ya'anii tiktook irratti koomidii san osoo ilaaltuutiti salaanni si dabartee ganama nashaaxa hin qabdu buna 13 dhuydeeti nashaaxa hin qabdu maaliif ficaan seexaanaa sirra ficaan egaa nashaaxa hin qabdu kun salaata subii salaati mirqaana ati qabdu san ni agarta atuu nu cufaa dhamdhamnee jira eeganaa tamaayyiiti jaalowwan kiyya ka islaamaa hujiilee gaggaariitu jira hujiilee gaggaarii tana afur silaataniin isin himu garuu ani obboleessi keessan ka isin jaallatu isinitti dheereessuun fedhu waanuma lama isiniif haa himu lameen tana qarreenfoonnarraa qabadha hujiilee yoo nuti goone akka nama salaatulleeylii dhaabbatetti allahan jalla jalaalu tanuu galmeessu jira san keessaa ta dura haala gaarii qabaachuu husnul khuluq tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه وابن حبان في الصحيح والحاكم في المستدرك وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث عائشة وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. إن المؤمن بكتنا دبين إني ربي أماناته لا يدرك ندك أبا بحسن خلقه حال غاري إسات ندك أبا درجة الصائم صدركا إسا سمناته هيتي تدك أبا القائم إسا دابتاته هيتي تدك أبا حال غاري أبا چوران الله جل جلاله أكنما قويا سمنان أولي أكنما هلكن دابته إسني قلمس والمان إسنين جيمي تكا هنو تمايدتون تلمدا ججو قبابسني حديث كناس في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب آداب قويا جمعتا إيقچو آداب قويا جمعتا إنما تنبرت عجائبات إجتي يدرا ورب الكعبة Qalbii yaatuutu na booya irra hedduun dardara miskiina humaa takka hin beeneen isinin jaa. Polotikaa keessa yoo jette successfulii miti, maallaqaa yoo jette successfulii miti, callaa hin qabu. Diinaa yoo dhufte hattaa ka dhaabbatee nama gorsu illaa man rahima rabbuk miskiinaan isinin jaa. Gara jum'ataa yeroodhaan masgiida ofii dhufuu, jaalowwan kiyya islaamaa, guyyaa takka du'aa'ii waliif haa goonu. Sadarkaa jum'ataa qofa waliin laallaan isinin jaa. Hattaa du'aa'iin sa'aa keessan namaa qeebalamtu yaada san cufaatu namni ganamaan mana masgiida dhufe qaama isaa dhiqatee, riwaayaan akka jettu jaartii isaa wajjin rafee yoo isaan lachuutuu qaama waliin dhiqatan, eeganaa salfii duraa qabatee imaamatti dhihaatee khuxubaa san ka dhaggeeffate, ammas walam yalgu ka hin taphanne. Yoo amma laalte ijoolleen mobaayil isii cufaan taphatti bar, mucaa si bira jiruunis hin dubbatin. Alafaa masgiida keenya beekama ammaahuu yoo laalten barandaa fi bakka udu'aa san dhaabbataniituma haasawan. Harree kitaaba hedduudhaan deemtuun agarte, harree kitaaba hedduudhaan deemte, qaama kee dhiqachuun kee hin oolamne, mudawwara uffachuun kee hin oolamne, ilkee shiwaakkattee haxira godhatte, garuu onnooti gaa harree kitaaba sanitti ni faayidamti. Deema yoo qabdee deemte ni faayidamti. Akkana jirti onnoo ijoolleen. Yoo silaa namni akkasitti yeroodhaan dhuftanii imaamtichatti dhiyaatanii salfii duraa qabattanii mubaayil teessaniif ijoollee namaa waliinis yoo hin haasoin, ammas namarra odoo hin dabarre, yoo akkanatti jaalowwan kiyya khuxubaa san dhaggeeffattanii, Allahan jalla jalaalu amata guutuu akka nama soommane, amata guutuu akka nama qiyaamulleeylii dhaabbatetti isinii galmeessaa. Amata aqullaka mushe guyyaa takka amata tarkaanfii ati manarraa deemte san yoo lakkooyte 400 yoo taate, amata 400 akka nama soommane, amata 400 akka nama dhaabbate. Garuu akkaan waliin jee masaakiinaan isiniin jaa. Ee Rabbi sitrii isaa Rabbi nurraan fuudhin, ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Yoo nin dhugaa qunname Rabbi irraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheexaana irraa, karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahaan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billah na darburraa isa Allahaan hin tikfama. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Nama nurraa dhukkubsatu cufaatuu Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu, yoo haakima jiraatan mana isaanitti Rabbi isaan deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Hidharraa Rabbi isaan baasee gara biyya isaanitti isaan haa deebisu. Haala isaan fayyaa qabaniin, haala iimaana qabaniin, haala sodaa Rabbii qabaniin, haala horii qabaniin Rabbiin maatii isaanii waliin Rabbi isaan haa agarsiisu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursalin wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin. Quumuu ila salaatikum yarhamukumullah.